بسم الله الرحمن الرحيم. 40 النووي درس صدفة حديث درا حديث الأول كيسان باني. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. سمعت نندقيج عمري كان جاء أين جنان رسول الله صوت رسول الله يجو سقالي رسول ربي رسول الله سقالي رسول ربي رسول دقيمو سقالي إساء دقي صوت رسول الله سقالي رسول دقي يقول كجلو حالتين نبي كان عليه الصلاة والسلام حالا إني كجوتين إساء دقي كمال جو جاء سمالي إنما الأعمال بالنيات إنما الأعمال إنما كافة ومكفوفة ممتنس كافة جانين إنس أمو مكفوفة جانين أداة حصر جانين لا محل لها من العراب عراب الربي كان قبض دلقا عرابا قبض سنيف كافة مكفوفة قبضو قبمتو ججورة gabaabdutti innama alcamaalu binniyyaati innamaa sixatu alcamaali fayyaa ta'uun dalagoowwanii binniyyaati tatbacu binniyyaati niyyoowwan jala deemti niyyoowwan jala deemti jedhe. Niyyaatii kana maaf hedduu godhe niyyaa maa hedduu godhe jennaan acmaala kanatu hedduu acmaal dalagoowwan jedhe san jala oofee niyyaati niyyaallee jam'ii godhe hedduu godhe jechuudha. Jechi hangi kun innama alacmaalu binniyyaatiin jecha miizana guddaa of keessaa qabu. Waan feete yoo dalayde khayrii feete yoo dalayde yoo niyyaan keeysan jiraatin gaara uhudii waan ga'ullee yoo sadaqatte jechuu laal sadaqaa haga gaara uhudii ga'u ziqaya meetaa gas ga'ullee osoo sadaqatte gaara cilaalo gaara kaakka gaara arbaa guugu wa jedhan gaara mul'ata ofiifu mul'atu duuba osoo gaara hangas gahu waan agasii ziqallee sadaqatte ziqaya meeta abadan hin qeebalamtu yoo niyyaan keessa hin jiraatin fuulaan nama dhawamti jechuu. Kanaaf dubbiin niyyaa hedduu yaachistu. Kanaaf madaarul islaami islaaminaan niyyaa kanaan hadiisa niyyaa kanaan naannoo itti wanni je'aniif kanaaf namni niyyaadhaan ka dalagaa hin dalagin ni milkaawa niyyaadhaan akkasuma niyyaadhaan ka dalagaa hin dalagin ni kasaara. Akkamitti hadiisa guyyaa qiyyaamaadhaa gartee rabbiin ilma namaa gaafatu maaf sadaqatte siif sadaqatte maaf qaraate siif qara'e maaf hajjite siif hajje maaf jihaata goote siif godhe warra jiru siifii san ka achitti jedhu san addunyaatti hin jenne inni aboo maaf sadaqatte siif sadaqadde kadhabta kijibdee jirta arja haasin je'aniif warroota akkasii san jechuudha. Warri hawwe warroota gartee qabeenya qabu ka sadaqatu warri hawwe warra humna qabu ka jihaada godhu warri hawwe warra ilmii qabu ka barsiisu warri hawwe dhuguma saniin akkuma isaanii sanitti khayrii dalaganna je'e sawaba argata. Warra qabeenya isaanii karaa malee keessa facaasu warri hawwe ittiin baxiraanu warri warra gartee dalagaa adda addaa dalagu jechuudha. Osoo akkas taane je'anii yoo hawwan kaammoo dalagaa san dalaguu hin danda'in Fakkeenyaaf qabeenyoo qabaadhee farshoo ittiin dhugee ittiin baxraanee maal ta'ee bika hunda seenee akka fedhe ta'a silaa je'ee hawwa namtichi macasiyaa argata. Hin dalayne ammoo maaliif wama hawweef waan sharrii san jechuudha. Kanaafuu niyyaan namallee milkeessiti yoo waan milkii yaadan namallee kasaarsiti yoo waan kasaaraa yaadan. Akka balutti qabaadhee osoo sadaqadhe yoo je'e kan qabaanne sawaaba raayitii isaa kataban maaliif wama hawweef jecha. وإنما لكل امرئ شوف الارتجاتف ما نوى جزاء ما نوى قال أني وأني يتيسات هذا. وإنما لكل امرئ شوف الارتجاتف ما نوى جزاء ما نوى قال أني وأني يتيسات هذا. وإنما لكل امرئ شوف الارتجاتف ما نوى جزاء ما نوى قال أني وأني يتي وأني يتنتون خير يوتاتي خير التهاراف وما خير أرقت شر يوتاتي قال أني شر لا إسافتا سني مالي عذاب نعوذ بالله من عذاب جهنم. وإنما لكل امرئ وجوجه شوف الارتجاتي فوق وجوه دبرتينو دبرتين لين جل مجرتي ما في جنان النساء شقائق الرجال دبرتين قودة tokko ka Rabbiin dhiirarraa achi baasee baqaysee uume tokkuma isaan jala seenan jechuu bika dhiiru dubbatametti jala jiran waan daliilli keeysaa baasee waan kana dubartiin dalaguu hin qabdu keeysan jirtu jee malee bikka shari'aan dhiira dubbattetti jaluma jiran isaan. وإنما لكل امرئ شوف الارتجاتف ما نوى وما إني نيته إساف تهذا أجي. فمن كانت نمني تاتي هجرته قدان سيسان كميلان كأيت قديسة دتشي تكرر كما دتشي تكا. فمن نمني كانت أرقمت فمن كانت نمني أرقمت هجرته قدان سيسا إلى الله ورسوله. فمن كانت نمني تات هجرته قدان سيسا إلى الله كما الله تكاتات ورسوله كما إرقاء سات التكاتات فهجرته قدان سيسا إلى الله كما ربي تتاتو لا ورسوله كما إرقاء سات تتاتو لا جتشودان irraa akkasi galmeeffamaa fi akkasitti qeebalamaa akkasitti beekamaa akkasi jaalatamallee Rabbiif rasuulatti hijiraa godhuun akkamii Rabbi ni arganii bikka inni jiru dhaquu ni danda'anii akkam jechuu faman kaanati namni taate hijiratu godaansisaa ilallahi gama Allaatti jechuun gama dachii Rabbiin jaalatu jechuu gama lafa Rabbiin cibaadaa keeysatti godhuu isiidha namaaf jaalatu dachii shirkiin keessatti dalagamtu biyya san taa'uu Rabbiin namaaf hin jaalatu biyya cibaadaan keessatti dalagamtu taa'uu namaaf jaalata biyya cibaadaa keessatti dalagachuu danda'an ka kaafirri cibaadarra nama hin dhoorgine biyya sanitti godaanuun Rabbitti godaanuudha jedhama. Kanaaf Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam inni zaahibun ilaa rabbii jedhe. Ilaa rabbii jechuun isaa maali? Rabbiirraan dhaqa jechuudha miti. Ilaa ardi rabbii jechuu gama dachii rabbii kiyyaatittiin an deemaa jedhe. Inni zaahibun ilaa rabbii ilaa ardi rabbii gama dachii rabbii kiyyaatiin deemaa akkana jedhe. Gama Allahatti deemuun aboo gama rabbii koottaa daaciin tokko kan nama gorsu ka'e aboo gama rabbii keessanii koottaa guju zaata rabbiirra dhufa jechuudha miti cibaadaa isaa jechuudha. Heera isatti koottaa jechuudha. Hijiraa godhuun gama Allahatti gama dachii cibaadaa rabbiin keessatti godhuu namaaf jaalatu yaani gama dachii rabbi keessatti gabbaruun namaaf qaceeluu jechuu gabaabdutti. Warasuuli jechuun gama rasuula isaa gaafa rasuulli jiru Madiinaa gama isaa jechuu dandeenya. Amma ammoo sa'a tanatti warasuulihi gama rasuulaatiitiin hijiraa baha namni tokko jechuu hin danda'u amma. Leannoo rasuulli dachi jala jira waan ta'eef. Garuu gama hadiisa gama gartee dachii hadiisni keessatti dalagamuu gama dachii qur'aanni keessatti haqaan itti dalagamuu gama sanitti godaanutu nama qabatarra. Hijratuhu godaansi nama sanii ilallahi gama Allaatti tahaadha warasuulii gama ergaa isaatti tahaadha. Jaalatamtuudha jechuu qeebalamtuudha jechuu. Waman kaanati Namni taate hijratu godaansi isaa liduniyaa duniyaadhaaf duniyaadhaaf yusiibuhaa duniyaa san argamsiifatuu ka yaadu haala ta'een qaasidan isaabataha aw imra'atii yookaa gama intalaatitti kataate godaansi isaa yankixuhaa isiisan fuudhuu ka hamilu haala ta'een فهجرته godaansi isaa إلى ما هاجر إليه garuma waan itti godaanee sanitti tahaadha je ka duraa keessatti maal je فهجرته إلى الله ورسوله je asitti ammoo فهجرته إلى الدنيا وإلى امرأة kan je'in فهجرته إلى ما هاجر إليه afaaniin dubbannu jechuun darajaan qabdu tanaaf deemuu waa sadarkaa namaa hin qabdu tana waan afaaniin dubbannuuf hin qabnu balaagaan akkana agarsiisaa jedhan balaagaa lugaa arabaa colluminaan yeroo haasawan collumina lugaa arabaa keeysatti akkanatti haasawan jechuu waan darajaa qabu dubbatu ka darajaa hin qabne ammoo mogguma qabanii dhiisuu فهجرته إلى الله ورسوله كان أمه فهجرته إلى ما هاجر إليه إلى الدنيا وإلى امرأة كنجين إلى ما هاجر إليه قرموان تقوداني سنتي تاتو لا قدان سيساجي هجرة جتون أصلي تترك ما حرم الله هجران قدون ورب حرام قد إليسو ورب حرام قد إليسو duuba hijraan miila ufiitiin ka'anii lafa ufii dhiisanii nama ufii dhiisanii gaara ufii dhiisanii bishaan ufii laga ufii dhiisanii deeman tuni fuula rabbiitiif jecha sababa xiqqoo namaa hin qabdu rabbiilleen ummata san waa hin hongeessu ومن يهاجر في الأرض يجد مراغما كثيرا وسعج namni dachii tana keessatti hijiraa deemu ka godaanu rabbiif jecha dachii tana keessatti bal'ina argataa jedhe bal'ina rabbiin baay'ilama godheefiti jira bal'ina rabbiin isaaf baay'ilama godhee jira eeguma rabbiif jecha baate man kaana lillaahi kaana allahu lahu nama rabbiif jecha ta'e rabbiin isaaf ta'a iman hongoyne namni sun kanaafuu kufrii jalatti hin rakkatin jechuu kaafirri ibaadaa dalagachuu si dhoorgee hin cinqamin kai achi bahi bikka diinii keetiif siif hin mijjaawin yoo asii deeme duniyaatiyyaaf rakkadha jettee hin cinqamin rabbiitu uf sii qabe ka'i bahi rabbi sii bal'isa lafa dur hin qabne sitti godha rabbiin nama aanaa kee hin ta'in aanaa sii godha nama aanaa kee hin ta'in aanaa sii godha ka'i obsii bahi رواه إمام المحدثين حديث كان أديس إمام لمن درولي لمن إماما يجون إماما نمن أفتون زين دوبا إماما درولي لمن المحدثين ور حديث أديس أديس درولي لمن سن hangafooleen sun ka hadisni isaanii qur'aana booda akkaan qur'aanatti ka'aanee gartee qeebalamu jechuudha hadisa bukaariitiif muslimi jara lameen jechuu abu abdullaahi abbaa abdullaahitti odeyse muhammad bin ismaaciil ka je'amu محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبح محمد بن محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة البخاري. بخاري تن مقام مقالات isiin tun magaalaa Uzbekistaan Aasiyaa tana keessa jirti. Aasiyaa keessa magaalaa Uzbekistaan magaalaa san. Gaafa biyya Masrii jirru daabboo Bukaarii jedhanii daabboo ganda Bukaaraa jedhaniiti. Biyya Bukaaraa Bukaarii jechuudha. Jaalaluma Bukaariitiif jecha dhaqnee daabboo san bitanna. Warra achii dhufetu dalaga ijoolleen waa baratu xalabaan waa dalagataati qara'ani. Jaalala Bukaariitiif jecha dhaqneeti daabboo san bitanna. وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري نسمن إساء سمن إساء كان تركفمو كما قشيري ركتا كته النيسابوري تيسون إساء نيسابور مقالة إيران مقالة إيران نيسابور تيسون إساء كتاتي جودا قسني تركفمو نسمن إساء قشيري gara Qushayrii erkata kate Naysaabuur gama Naysaabuur erkata kate magaalaa Iiraan keessa jirtu. في صحيحيهما وأبو الحسين مسلم بن الحجاج أبو حسين تؤديس مسلم إلما حجاجي إسا تؤديس بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما سيسلمني كيسة تؤديسني صحيح سلمني كيسة تؤديسني اللذين إسان سلمين إسان سلمين صحيح سلمين هما جل إسان لمن أصح الكتب الرسية كتابني كتأن المصنفة كتابا سولي قبمتو كتات الرسية كتابا ولتي قبمتو تاتي كتاتي كتاب قرتي علماءين كتبدي كولتي قبده هندرا كإرى صحيحة حديث بخاري في مسلميتي جچو أصحاب الكتاب الكتب المصنفة waa'ee hijiraa kana keessatti biyyi hijiraa irraa godhan irraa godaanan biyya tami itti godaanan tami jechuu keessatti biyyi irraa godaanan biyya tawxiidni keessatti dalagamuun walumaa gala shari'aan keessatti dalagamuun sodaadha jechuudha. Kanamatti hin dhiisne kaafirri. Biyyi itti godaanan biyya tamii biyya keessatti dalagachuu danda'anitti godaanan. Dachii kaafiraallee hatta osoo taate biyya diinii keessatti dalagachuu danda'anitti godaanan. Dachii kaafiraallee osoo taate wanni jennuuf sahaabaan ardul habasha biyya teenyatti godaanan. Rabbi nu badhaase diiniin gaafsan nu seene hagarraa bahutite. Waan ajaa'ibaa duuba. Ni'ima rabbii keenyaati. Biyya gabroonfataan dhufu hundi masqalaan nutti yaa'u. Ka dhufu hundi masqala nu fannisuuf nu bulchu osoo hin ta'in hundi masqala nutti fannisuuf ilaa yoominaa haaza hanga guyyaa keenya har'aatitti. Kan mana amma irra jiru hundiin Afrikaadhaaf tolu hayimaanotiin gartee Afrikaa kana hunda tasgabbeessu kiristaanummaa hin jenne. Jarri jaruma hum jarri jaruma kiristoon kiristaanuma takaleetis tar'aatis waan nu hambisne nu hambisuuf hin deemtu fuulduratti illee nu dhiisuuf hin deemtu ammoo rabbiin guyyaa tokko irra nu oolchuun hin oolamu sunnaa rabbiiti watilka ayyaamu nudaawiluhaa jee numa eena duuba biyya ka dhufu hundi masqala mormatti nu kaayuuf beeta kiristaanii nu naquudhaaf murteeffatee nutti deemu ta'uu waliin amata dheeraa kana keessatti diiniin akkasumatti tiifamee rabbiin nu harka tiise hagarraa olmaa'iin biyya teenya keessa jiraachuun ni'maa xiqqaame. Bal olmaa'iin biyya teenya olmaa'ii addunyaa guutuu olmaa'ii addunyaa guutuudhaa taate ka argamte Sheekh Muhammad Amin Karroofaa Sheekh Muhammad Ali Adam Dr. Abdul Shakur muftii biyya mamlakaadha. Ni'imaa rabbii ta'e jechuudha. Duuba ardul hijiraa rabbiin gaaf sannuu godhuun milkii guddaa ta'ee argame. Hijirarraa amata gartee meeqatti masaajidni biyya teenya keessatti ijaarame jira. Ka lafa jala seene, ka lafa jala dabre dhagaan ijaarame waan ta'eef lafti tun ol deemte quduraa rabbii kanaa bara. Wanni akka dhagaa ammoo keessa gad deema ka awwaalame hisaaban qabu biyya teenya keessatti. Ka wallaalame garuu akka hundattuu rabbiin tiisee har'aan ga'e jechuudha. Walumaa galatti biyyi biyya kaafiraallee osoo taate biyya diiniin itti dalagamutti hayyama sii godhanitti godaanuu dandeessa jechuudha. Gaafsan Habashaa dhufanii mootiin Habashaadhaa Malikun Saalih naman tuqu bal boodaninu ni islaamawee jechuudha. Najaashiin sun. Tayyib. Amma eessatti godaanna jechuu fa'atu gaafii namatti amma sa'a tana. Kunoo biyya tana hedduu diiniitti dalagachuun hin ta'u eessa godaanna biyyi islaamaa hin jirtu. Biyyi islaamaa hin jirtu. Biyyi muslimni keessa jiru numa jirti. Biyya hukumii muslimaatiin bultutu hin jirre. Garuu walirra wayyaa qabdi. Walirra wayyaa qabdi. Biyyi takka takkarra wayyaa qabdi. Takkarra takka wayyaa qabdi. Takka takkarra wayyaa qabdi. Tanuma wayyaa qabdu sanis siiqan jechuudha. Darsiin keenya asitti dhaabbataa rabbii waan baranne nu afamsiisitti nu adalaysiisu. Jazaakumullahu khairan wa ahsana ilaykum wa ja'ala al-jannata al-firdawsa ma'awaakum. Guyyaa biraa kanatti hin dheeressinu.